Gaafa addaan bahanii as gubbatti isii aggaallatte. Isii waajee. Gaafa san. Badduun gaafa san. Gaafa san. Garuu mucaa miskiin Gaafa san fakkaata wallaahi. fincitti gaafa san. An xiqqishee fuudheetuman deeraa kana keessa galabbata laal. Wal hin fidu. Gaafa biroo natti basmaan bu'aate. Mucaan hin jiru, mucaan hin jiru, mucaan akkas hin jiru. Mucaan ammas nama barate ati. Maali? Namni barate ariifaa bara. Poolisee poolisaan jiru. Hin jiru poolisaan. Maal kee makalaakiyaadha mucaani. Hin jiru. Hai. Seera beeka waan taateef hin Seera jiru. beeka, qaama seeraa beeka, waa'ee jaalalaa beeka, dubartii jechuun maanaa dubartii beeka mucaan. Wallaahi gurbaa san xayyaara osoo bitaniif iyyuu ምንም አይመስለኝም። Wal ta'ee mana kan keessa fiddina dubbisiisi. Ati gurbaa sana taa'ee ol toorte akkuma faffarsita wallaahi. Maqaa Lakki rabbi. ani dhuguman sii maame wallaahi billaan jaarsa namaa hin fedhu. Garuu hin dubbannu malee waldaayyee gurbaa sana eenyurraa bareedanii beekta. A'aa dhaabbadhu an jaarsa namaa hin fedhu. Angweessi jechuu deema. An inumaa jaarsa namaatis hin fedhu wallaahi billaan an jaarsa kiyya akka namni fudhatu hin fedhu kan namaatillee hin fedhu. Wallaahi mucaa sana hin fedha. Dhuguma sana jecha hin fedha. Wallaahi kararra isaa illee hin fedha. Nama gurraacha hin Mucaan fedha. sun hidhiin isaatis ni bareeddi. Isillee hidhiin ni bareeddi. Roozaan agarra hidhiin isii kan fara koo yaamuraan. Ni bareeddi ni bareeddi. Hidhiin tunillee dassakkeedha. Muruu asiin dassakkeedha. Hidhiin tun ni bareeddi. Akkatti hidhiin isii sun kan fara mi'aa kiisiin geenye tamachaati hidhiin isii. Garuu mucaan ispoortii waan dalagu jecha tuncaan sun yoo deebi'ee ispoortiitti hin dalage irraa dhuma jee yaada garuu. Garuu mucaan sun nama sana dhala warra dirdaati beekte nama hariifa. Meekaappii sana isaa dibee fisa. Hin beekne ana meekaappii isiinis ni dibdibin. Laal isiinis ni dibdiifin siin jee mucaadha. Amma mucaan amma nagarre bakka akkatti irraa hidhatte garuu bakka takka qofaantu isaan sanirraa wanta jee bakka sana naa jiru sirreessaa gizee wal agarre. Bakka tammee. Bakka takka nagarre bakka gizee takka takka guu viidiyoo waraaban filtarri kun achi kutee tas deebi'a. Wallahi wallahi billahi bakka sana naa sirreessaa. Maaliif namni jaalatu gizee wal bira dhufe uummata akka wal ofirraa Waa an sirriitti hin beeka bara. Namni beekakki beekan ni jirtani nu barreessaa mee koomantii jalatti. Wallahi ilmoo warra guddaa jedha. Abbaan isii nama dhagaa nama beekama. Nama guddaa sin Mee jedha. naa barreessaa mee. Ajaa'iba garuu warra dirree dhawaatii jedhe akkam jala kanaa. Duraaniif warra qobbooti barammaa miti. Ee galteedha jechuun siin tun. Ee galteedha. Kanaaf akkana gittim gootee afaan haasoo itti. Hariif. Akka roozaa kanatti heerumnee ol baanee dhudhungannee gadhiisna. Baranne mee of keessa ilaali. Wallaa dhugaa Ani wallahi heeruma kana waa yaadne akkam takkaa maaliif isii kuullee maaliif isii mee wardaayyee qubna gara naa biraasti. Mee wallaahi xiqqishoollee itti yaadde. Mee kottee nyarraa sun haa nama hamanne nuu gaama. Anamma heeruma kana naan dhufne anamma jechuun akkanatti bakka natsaannatii takkan qaba natsaannatii siin jee gizee namni natti dabalame waan cinqamu waan jeequ wayii na fakkaata. Amma gammachuu amma irratti ani gammachuun qabaa waan fedheen nyaadhaa waan fedheen uffadhaa akkan fedheen ta'a bakkan fedheen dhaqaa gizee namni ni Akkasii sanboota akkasii karoora akkasii hin qabdu. Garuu karoora hin qabu akkan sargii ajaa'ibaa godhadhu. Abdiin qaba. Sargii ajaa'ibaa Eeloodha. sargii takka arge sargii micoo wallaggaa takka agartee akkana laa Eh. uffattee micoo takka gan agarre sargii tana Arge. godhattee akka faranjii godhattee sargii tiyyaa. Sargii saddeet akka. Ee sargii laal laa ilaaha illallah. Oveeluma tanaa shan uffatteen siin jee bara. Miiliyoona 30tti fite jaan isaan darsan meeqa jaan. Miila sanii ol itti fitee wanta san gaafa miila Wallaahi san. gisee dura ni kaani beekta. Yaa addee heeruma horuma wallaggaa heerumna bookoo kuullee farra. Aante dura maraan maree dubrummaa qabdi jaan tiyyaa wallaahi. Wallaahi Dubrummaa. dubrummaa qabdi jaan. Ee wallaahi Dubrummaa dubrummaa isaa qabdi. fite amma dhugatti gaa. Illeen biyyaan baane Naayiroobii keessa daaraa daawwachuu jira. Annasiiban qabu. Dubrummaa kiyya kun illeen biyya keessaa. Ani dubrummaa kiyya kanneef wallaahi billaahi. Uuy ta dubrummaa Eessa kun jira? baadhii sinaa irraanfannu nama aarsiti. Ani dhaggeeffadhu warda. Yoo rabbi jedhe inshallah gaafan guddadhe amma waggaa 2 laa waggaa takka booda hin heerumu. Garuu aruuza akkasii hin fedhu. Ani aruuza hin jaaladhu tana booda namni gad deebisee na Ana aruuza hin jaaladha kullee ana aruuza nama jaalattu wajjin gin aruuza illee godhadhee naman beekaa aruuza amma xaxawaree jira aruuzni yeroo nan godhadhe san xiqqishoo namni ija hin bayyananne amma gin aruuza ariifan godhadha amata 7 dura aruuza ariifni aruuzni bareeda gin akka ammaa kanaatii miti amata 7 dura aruuza godhadhe. Intala meekaappii gaafa san wallaa akkanatti kan hunda fakkaatu waan akkana. Wallaahi. Ati amma aruuza irra deebitee godhachuu qabda ree aruuza hin garree. Laa aruuza ani akkamitti godhadha amma barana heerumuuf hin deema nama inni hin heeruma. Dhaluma qofa bakka aruuza bakka murattaba xiqqisha tokko akka aruuza hariifa tokko hin garre jaarsa kiyya namni arkuu kophutti kanumatti bakka qophii xiqqoo tokko qopheeffadhee bas kafiifatti daa'ima kiyya Warri warra Wallaggaatiin heeruma. Warri Wallaggaa gisee nama fuudhaa deelaa. Sadi Wallaggaa wayisa godhate obboleetti tiyya. Afaan raa'us Harargeen gisee nama fuutu jimuma namaa bitti ani hin garreeti. Warri Wallaggaa gisee si fuudhu laa daaba kana si hagaa si uwwisa morma si uwwisa. An wallaahi billaahi nama hin heerumne dhuguma si kakachaa jira haran. Wallaahi akka dhugatti kuullee namni akka heerumtee na beeka beekus ni jira kan beenes ni jira gin. Ati gaafa sana aruuzan godhadhe habiibti. Addaan beekaa godhadhe aruuza. Aruuza akkanatti koddaa ishiif nama daddaansan godhadhe. Maal aruuza ajaa'ibaa kanan ture dhogorodhe qalabatii daabaa naa bite garuu akka An arsiillee ni heeruma ofirraa. Ana harar Arsii dachii balleessanii. Maal kuma kana dachii balleessan guyyaa aruuzaa. Arsiin laa dhaggeeffadhu gizee ati heerumte kumbula meeqaa dhufaa habibti siree bitan biffee sii bitan ka arsii aruuza arsii ka baadiyyaatu nagarre irraa ni narakka aruuza arsii ka warra baadiyyaatu firiisa bitanii siree bitanii viidiyoo waraabanii gadhiisanii meesheeriin sii godha aruuza baadiyyaa ka arsii. Nin beeka meeshaa akka ajaa'iba arsiin meeshaa akka ajaa'iba kanallee. Siima wallahi billa arsiin tun maallaqa illee ni qaban dhugaan siima. Yaa obboleetti jarri tokko arsii fi harargee wallahi takkitti aruuzatti wallahi takkicha. Takkichaa miti garagara aruuzni ka arsii ka warra baadiyyaatu firijni nafu siree naftu uddulibsiin diddamii nafu deebi ammas darsi kun tokko wayi nafa wayi afaan kaarargee Ati qilleensaa si deeyan birdiribsi maa beena. Uddulibsii osoo beeka wallahi wallahi bilaay aruuza arsii ilaali. Wallahi Alamsuulaan uffadha rakkoon qabu. Wallahi inni danda'u. Uddulibsiin gaariidha lubbuu rakkisha seete. Ni gurgurattaate maa birdiribsi ni Mara, danda'u. 40 mana kanaa keessa galtanii 40 eessa keessan. Magaalaa keessatti gurguru dhabbaa afuran bifadhee. Wallahi. Sababsimee na fuudhuuf deemaa heloo. Namni dawwalee cal jiru nama aarsa. Kuullee akka dhugatti wallaahi billa akka dhugatti aruusni warri jimmaa tokko aruusa kan akkamii galchisi an aruusuma jimmaa tokko hin beeku dhugaa namni ofee. Warri jimmaa huccuma magarroo saniin dhufa kan dhufu ijoollee xiqqoo huccuma magarroo aadaa tanaan dhufa dachii rabbi tana. Meeshaa waliin bite. Galtumee tanaa fi oltumee tana rim rim rim. Wallahi wala arsii wala harargeedhaa wala jimmaan fedhoo wallahi aruusa keessatti hin fedhan. Lakkii amma ani aruusan hin beekne aruusan akka aadaa amma harargee fi arsiin tun aadaa qabdi niin harka aadaa isaanii kenna dhugaa dubbachuuf an aruusa jimmaatis aadaa isaanii hin beeku jechuu barbaadeeti aadaa jimmaan hin beeka uffata gizee wal fuudhan maal akka walii kannan hin beeku. Garaagarummaa takka baale አንድ ናቸው። Yoo walirra maqaa Jira kanatti wallagga sanii wayya aruusa irratti wallahi wallagga sanii wayya. Wallahi jedhanii Dhuftee gaafaraa kiyya kun. wallahi wallagga sanii wayya. Chaarjii fidadha. Dhuftee kun siin jee wal duraan siin jee. Karaa wallaggaa kana Wallahi wallagga wayya. Kai. Iddee an arsii fi harargee rabbiin kiyya wallatti qismii takka nu godhin an hin fedhu arsii fi harargee hin fedhu wala baalee wala jinni jaankaa wala maarrige hin fedhu hireen tiyya arsii fi harargee walin na hidhaan ta'inaan hin fedhu mata kanaan an mata kana lameen hin jaaladhu aruusa irratti. Wallagga. Wallahi warri wallaggaa dhufee wallagga giiftii koo siin maal fee maal siif haa godhu maal siif haa bitu siin jennaan.